አዎ ከእንግዲህ ግን አትሸውደንም። ዛሬ ትልቅ እቅድ አለ። ይህ ቤተሰቦቻችን ቪዲዮን አይታችኋል። እነዚህ ሰዎች ብዙ ቆይቻለሁ እነሱ መከታተል እየጀመርኩት ማለት ነው። መጀመሪያ ጊዜ የልጅቷን ድምፅ ወንድ ይመስላል ነበረ፣ በጣም ያስፈራል ነበረ። ግን አሁን ደግሞ የሴት ድምፅ ነው ያለችው። ምንድን ነው እንደዚህ ድራማ ነው ብዬ እያየው ነበረ። በየቀኑ የተለያየ ሚዲያ ላይ የራሳቸው ሚዲያ ላይ ይለቃሉ። እኔ ምንድን ነው ብዬ እየሰማሁት ነበረ። እቺ ልጅ ለምን እንዳጠፋች አላቅም። ልጅቷን በጣም ምስኪን ናት ታውቃላችሁ። ሳሚና እንደ እንትን ናት ይሰራሉ፣ YouTuber ናቸው። እና እነዛ ሰዎች ልጅቷ አሁን ገና አራስ ናትና ጭንቅላት አታውቅም። አይታችኋል። እንደዚህ ጸጉሯን ትመናጨቃለች፣ ሰውን ትመታለች፣ ምን እንደሚያረጋት እንኳን አታውቅም። እና እቺ ልጅ ደግሞ እሷ ናት እሷ ላይ የጠነቆለች እያሉ ነው አሁን ደግሞ እና ሰላም ማለታቸው አልረሳሁትም። ሰላም ጤና ስጥልኝ። ውድና የተከበራችሁ የሲምቦ ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ ወይ? እግዚአብሔር ይመስገን አለው። ዮያ አሸማ አርከፉን ጅረ ጅርቱ kabajamtootaaf jaallatamtoota maatii Simboo Tuubii kan taatan marti keessanuu akkam jirtu nagaa keessanii isiniin jedha. Egaa warri maamila Simboo taatan like share gochuun dagatinaa warri immoo maamila ishiin taane kottaa nutti dabalamaan isiniin jedha. Akkuma viidiyoo jalqaba argitan kana Saamii faanii hordoftu yoo ta'e turaniira jechuudha ji'aa ol darbanii raqaatadha. Mucayyoon isaan bira hojjettu jalqaba gororroo ishii kana keessatti akka waan dhiiraa haasa'aatii turte. Anirree yeroo baay'ee dhiira moo jedhee inuman laala inuman laala. Keessattuu faa wayyaa faa ofirraa baastee kinoo arman qaba jettee gaafa agarsiistu waatu jira. Garuu deemee deemee dhumarra guyyaa tokko sagalee shamara akka taatee fi sagalee shamara noormaalii akka qabdu beekameetii jira. Asirratti immoo yeroo ammaa yeroo argitan kana immoo haadha manaa Saamii irratti wanta ishiin hojjette hin beeku rifeensa mataa ishiitti murteet akkasiin akka ishiin maraattee nama jibbitu taasiste jedhaatii kan jiran argitaniitii jirtan jechuudha. Maaliif akka ta'e ani hin beeku namni yeroo ammaa yoo rakkataadhaa na wajjin naa nyaatu na wajjin naa dhuguu ofaa jijjiru jettanii kara mana keessanitti fiddanii osoo isin hin beekin boolla isiniif qota jechuudha. Ani yeroo darbe piraankii seesilaa uummanni piraankii kana asirratti piraankiin baay'ataatee jira dhugaa fi sobaayyuu walii wallaalatii jirra jechuudha. Hundi keenyaa ni beekna waan ta'eef. Asirratti immoo wanti kun dhugaadha jedhee wantan fudhadhe keessa duraan sagalee dhiiraa qabdi har'a sagalee shamarranii gaafa qabdu mucayyoon araasii reefu deessee akkasiin mataa ishii gaafa of bittinneessitu nama yeroo rukuttu argitaniiti jirtu waan hundumaa isaan immoo miidiyaa gubbaa irratti baasu jechuudha. Innaa kanaaf immoo mucayyoo sun immoo takka saamitu na ulfeessee garaadhaan ulfa qaba jetti takka wanti ishiin hin jirne hin jiru። እኔ በጣም ጥያቄ ሆኖብኛል ማለት ነው። ይሄ ወይስ ድራማ ነው ወይንስ እውነታዊ ነው ብዬ እያሰብኩ ነበረ። ግን ሰው ልጅ አሁን አብረን እናድጋለን፣ አብረን በልተን ጠጥተን ተጋግዘን እንኖራለን ብሎ የሰው ቤት አጋዥ ካመጡ አጋዡ ደግሞ ምንጣጣ አምጥታ ሰው ቤት እንደምትመጣ አናቅምና በጣም ያዛዝናል። እቺ ልጅ ወልዳ ነው የተቀመጠችው፣ አራስ ናትና እንደ ራሱ እንኳን አልተቀመጠችም፣ አላረሰችም። በየቀኑ ታያላችሁ። ወለደች፣ እንደዚህ ጸጉሯን ትቦጫነቃለች። ምን የምታደርገው ነገር አይታችኋል። እና በጣም ከባድ ነው። አንደኛ እንደዚህ ለምንድን ነው እንትን እያለው እንደዚህ ሰው አሁን እርስ በራሳቸው እንደዚህ መጎዳዳት ከጀመሩ ቆይተዋል። ይሄ ደግሞ ጥሩ አይደለም። ሰው ከኖረ ለሰው ጥቅም ነው። ታውቃላችሁ። አሁን እቺ ልጅ እንደዚህ ያደረገች ያ ልጅ ብትሞት ኑሮ ምን ታገኛለች? እዚህ ምድር ላይ ምንም ነገር የምታገኘው ነገር የለም። ስለዛ እርስ በራሳችን ጨካኝ ባንሆን ኑሮ በጣም ደስ ይላል ነበረ እና በጣም ከባድ ሁኔታ ላይ እያያችሁ ነው። እዚህ ሚዲያ ላይ የምናየውና የምንሰማው በየቀኑ የሚያስጠላና የሚደብር ነገር ነው። ግን እንደዚህ ደግሞ ጥሩ አይደለም። ሰው ለመልካም ሰው ነው እና መልካም ነገር ብናስብ መልካም ነገር ብንሰራ ጥሩ ነበረ። ግን ሰዎች አሁን ተንኮላቸው ተንኮል እንዳይመስላቸው Kanaafuu tonkoliin nama keenyaa yeroo ammaa kana baay'ee daraan dabaleetii deemee jira. Kanaaf viidiyoo kana immoo yoo jaallattan like share gochuu hin dagatina. Warreen maamila kootti ta'uu barbaadan immoo koottaa maamila keenyatti dabalamaan isiniin jedha. Baay'ee tokko wanta nama ajaa'ibu galtanis warreen viidiyoo sana laaluu barbaadan deema Saamii Tuubii kan jedhu irratti laaluu ni dandeessu. Kanaaf miidiyaa baay'ee qabu isaan waan na ta'eef wanti kun. Gaarummaan ofiidhaa fi nama miidhuu dhiisnee otoo gaarummaa waliif yaadne baay'ee filatamaadha natti fakkaata beektanii. Kanaaf viidiyoon koo har'aa kana fakkaataa. Viidiyoo koo jaallattan like, share gochuun dagatina. Warreen immoo maamila koo hin taane koottaa maamila kootti dabalamaan isiniin jedha. Galatooma.